lafa kaatee jechuudha laal. Kana laal. Akkana hojjetta jechuudha. Gidee achi siqiin siqu akkanatti laal. Mudhii kana qabattee. Gizee kana hojjettu kana qabatta. Gizee kana hojjettu immoo kana qabatta jechuudha. Achi kaatee quncee bidiggiteessa. Gizee quncee bidiggiteettu harka kan kee akkana qabdee sham gad laal. Lat. Gizee teettu ka dabbaa teetta jechuudha. Viidiyoo laalaa hojjedha. Dabbaa ni baaftanii jechuudha. Kabira ammoo jaarsi tokko ka dabbaa si baasu jira. Jaarsi tokko ka dabbaa si baasu jira. Kan ammaa kun dabbaa maal baasa? Dabbaa yoo nyaatee fixee malee. Kan ammaa kun yoo dabbaa nyaatee fixee malee dabbaan inni baasu wayitu hin jiru. Akkanni ammaa kanaa wajji. Ka duraa sun maadaatii balleessaa. Ka ammaa ammoo maadaatii fida. Rakkanni jaarsa ammaa wajji. Ka ammaa yoo laaltan amma mee haateen heerumtee torbaa naageettu deemi laal. Maadaatii baafte. Maadaatii. Heerumtee torbee takka kennan maadaatii baafte. Borcii balleessuu. Laalam namoonni tokko borcii balleessina jettanii warra loomii qaxaqqaxxantu jira. Loomiin daangiffiiti sitti fiddi. Loomiin borciin balleessitu. Loomiin borcii sirraan balleessitu. Baay'ee simiiti loomiin dhiiga si keessaa fitti. Ana akkana jiru tana dhiiga kiyyallatti gootee na keessaa fitte loomiin. Loomiin borcii balleessitu dhiiga si keessaa fitti. Yoo baay'isitee fayyadamte jechuudha. Namoonni tokko loomiin qaama kannatti nan hin qatattu. Akkasii miti jechuudha. Maal gootanii? Wallahi dhageeffadhaa dhugama isiniin jedha. Tokkoffaa mana keessatti haada kaayattanii jechuudha. Ispoortii dhaquu dhiisaayyuu. Kun haaduma wannoo kana kaayattanii mana keessatti jechuudha. Ijoolleen utaaltan. Yeroo hundaa ganama waan akkasiisan godha. Inumaan kolfinaati waan akkasiisan godha. Lammaffaa galgala. Thank you Lubbu. Galgala qurunfudii ni beektan qurunfudii zaftanii bulchitanii ganama ni dhugdan. Tokkoffaa garaa isinii qulqulleessiti. Borcii balleessuun dhalattuyyuu garaa isinii qulqulleessa. Bishaan ho'a ganama garaa dhuguun garaa isinii qulqulleessa. Lammaffaa ammoo jechuudha sa'aan misaa yoo ga'e kiyaara ni beektanii, kaarotii ni beektanii, hundee diimaa ni beektanii. Kabiraa maalinne kiyaara, kaarotii, zanjibiila, loomii habbaa lama walitti dabaltanii daattanii guyyaa hundaa burcuqqoo takka dhugdan sa'aa misaa irratti. Burcuqqoo takka. Rabbi jedha ruuzii qaxaqqaxxanii rafina. Ka dhiira qorree hoo. Sayyoo Rabbi kaase malee ka dhiira qorree kaasuun baay'ee ulfaata. Yoo Rabbi kaase malee. Wallahi ka dhiira qorree kasanii yoo Rabbi kaase malee kaasuun ni ulfaata. Yaa Rabbi kiyya. Ka dhiira qorree hoo Rabbi gadhinaan hin jenne takka. Dhageeffadhaa isinii hima. Sanillee isinii hima. Tokkoffaa sa'a waan itti qicatan keessaa qicatan. Waan itti qicatan keessaa qicatan. Maal gootan seetanii? Memberii ta'amee hundi keessanuyyuu memberii ta'a achumaan. Memberii ta'a. Deemanii torkiin naqabee jiraanatti himtanii isin. Okay, amma sirreesse. Memberii ta'a taap godhaa. Ni torkiin naqabaa jira bar. Laala tokkoffaa maal gootan seetan?
timira jedha. Timira lozi jechuun lozi amma ittiin qabaantan osoo hin taane lozi takkatu jira duudaan jechuudha. Isii san diqquma biddarraa kooftanii timira isiidha aananii muuziidha damma diqqoo itti goota cafacaftee obaafta. Cafacaftanii obaaftan daattanii jechuudha. Daattanii obaaftan. Guyyaa irratti ammoo jechuudha guyyaa irratti kaarotiidhaa fi juuzii watermeloo yookaan ammoo habhaba jedhan kana jechuudha. Isa daattanii obaaftan. Daattanii obaaftan. Daattanii obaaftan ka dhiira qorreeti beekaa kun ka dhiira taljaa'ee jechuudha. Inshallah ka rabbi ajjeese kaasuun ni ulfaata garuu ijibbaata du'aa mimmaantu du'a. Ijibbaata du'aa mimmaantu bu'a. Eka maala kun ijibbaata du'aa mimmaantu du'a. Ijibbaata geettaati. Achi kaatee mana yaalaa geessite rakkoon qabu. Akkas gootaa ni obaaftaa jechuudha. Kan achirraa hafe bannaata jechuudha dhiira zayitii ittiin guurinaa. Zayitii ittiin guurinaa dhiira kenna zayitiitu qorrisiisaa jira. Zayitii shunkurtiitu qorrisiisaa jira dhiira kenna. Zayitii litirii tokko shunkurtii kiiloo 10 kana nyaatee habibti maal gadi baya mee maal gabbaya. Zayitiin garaa keessa ol garagalee foon itti ta'ee moora itti ta'ee garaa keessatti siinqita ulfaayaa jechuudha. Gaafati ji'a 9 inni ji'a 8. Zayitii ittiin guurinaa zayitii irraa kannasaa. Waan diqqishuu godhaaf ilaal waan diqqishuu. Waan diqqoo waan faayidaa qabdu waan diqqoo waan faayidaa qabdu godhii fi waan xiratii qabdu. Guddaa kana itti haruudhaaf jettee obboleettiitii zayitii dhugee yoo marafe malee waan biraa wadhinni godhu tokko hin jiru. Yoo rafe malee akka rafu yoo barbaadde akka jazzabu yoo barbaadde zayitii obaasi. Zayitii. Shamarran kenna lukkuu hojjechuudhaaf rabbi jedhamee yoo laalta lukkuu hojjechuudhaaf zayitiin kiiloo 1 shunkurtiin kiiloo 2 kana nyaatee mi'a tabbaa isaa taa'ame gizee buddeena kan akkana itti gadinattu zayitiin kun afoo fiiga dura barbareen akkas tokkoffaa waan soogidda qabu baay'isu lammaffaa waan sukkaara qabu baay'isuun sadaffaan ammoo jechuudha waan gubu baay'isuun faayidaan qabu jechuudha. Faayidaan qabu wallaahi. Tokkoffaa simaafu fayyaan qabu. Sima mataa kan keetiifuu fayyaan qabu miti isaa fi miti jechuudha. Diqqeessi waan diqqoo mee uummata keenya ka biyyaa argitanii abbootii teenna bar haddallee ni falatti bar. Haddallee sangaafaan akka barbaadde fiiddi bar. Haddallee akka barbaadde qotti bar waan barbaadde gooti bar. Ka ammaa kun diqqoo mesii dhufe akkana ladda kan keeciise taana. Jettu kun hafuurriisi. Diqqoo mesii walumaan roomaantikii kana jettanii mana keessa waa tataagaltan taana. Akka waan goodda bahe. Abbaan keenya laali kuntaala kiiloo meeqa baadhata. Akaakayyuun keenya laali kuntaala kiiloo meeqa baadhata. Sangaa kana faana garana fiigaa bulee galgala jaartii isaa akka barbaade gammachiisaa jechuudha. Ka ammaa kun xiqqoo waa sochoon. Wallah dhugaa sirin jedhaa bar. Kanaafuu zayitii diqqeessaa. Zayitii ufuma kan keetiifu ilmoo matan teetiifu zayitii waan jedhamu diqqeessi. Waan zayitii jedhamu. Taaf godhaa bara kan laafii kun. Dawaan kun beeka amma bakka gara amma soo yuutuubii keessatti yuutuubii irra mallaqa argata. Dantaa keessa dhaxxanii laaltanii. Asii garuu tola facaasaa jira rakkoodha itti hiriyyaan tiyya takka. Jaarsi kiyya taljaa'ee. Asii deemtanii shee ana waariin bira dhaxxanii amma dhiiftanii yoo alhamdulillah. Salaam alaikum shee kam jirtan mee sagalee tiyya gadi qaba. Laa gadi qabu himadhu asumarratti himadhu. Jaarsi kiyya abbaan manaa kiyya dura nagaumaa waliin jiraataa turree. Amma bakka rakkinni wayii jidduu kenna uumamee jennaan bakka ani barbaadu jedheeni kana hiikedheeni maaltu narra jira. Wanni sirra jiru abibti face to face itti himi. Anka jedhu jedhe bar abbaa manaa keessan kana jechuudha kan mul'attanii waliin ciisuun qaanfatiin rakkinna jiru maaf ittiin himne hin jedhaa bara. Rakkinna jiru maaf ittiin himne
Mee maal qaanfattan abbaa manaa keessan irraa na hima dubartoonni. Mee homarraa qaanfattan na hima. Abboon nuti gorsu rabbi jedhi. Maal wallahi billahi dhugama isin jedha maal irraa qaanfattan abbaa manaa keessan. Uffata kan keeti abbaa manaa kan kee jechuun maal irraa qaanfatta. Kana sawiyya jedhin sartaa bilaa jedhin inde. Sartaa bilaa jedhin wallahi billahi. Kana sinna sartaa bilaa jedhin. Garana uf nyaate algaalimsi siree irra lafa buuftee lafa buutee lafa ol deebitee silkii kana achi gorogortee as gorogortee achi uf nyaate qaama kana hunda uffittuu itti himi yoo ta'eef si waliin haa taa'u yoo hin taane ammoo dasee ofii godhatee haa deemu iskintichi. Inde itti seente nosaan qabu asiqina ammadhu jedhe jedhan namichi iyyaadhan namittiin bira ciibnan itti seente nosaan qabu asiqina ammadhu yaa. Tana sinna sartaa bilaa jedhiin. Inde kansa hai warri diraalee kansaraa keessan hin dagatina. Abbaa manaa kan keeti taa'ii itti himi. Maali rakkinni jiru? Waan kana sirreessuu qabna waan kana godhuu qabna ilaafi ilaameedhaan. Itti himuu qabda jechuudha. Inde mataa keessan banaa namittiin fayyaan qabdi namittiin fayyaan qabdu. Erga fayyaa gatee bubbulee. Namittiin fayyaa qabdi naan jette. Fayyaan qabu hanga deemtee abbaa manaa kan kee buna qachaa dhattee bunaan abbaa manaa kan kee dhudhu yoo isa himte maal rakkoo qaba maaltu gaa jedha. Yoo isa himte hanga qachaa dhattee bunaan dhudhu.